harkatu mal cetto isin qabanat fakkat ma wori kabaltan inamni ballench lench ol darba lencha kenanam sher sher goda kanaf namni guya live abdi in dage fatin lal amma le asmajara deme ilmi guddis ni bade kuni gowa nanja amma le asmajara deme gowa nanja kakana kanalle hati dalte azanun got akana kanalle hati dalte azanun got bakanu tibis data elman oromo olba isay chunam nigari data oromo kana ba isay jechu gari nama moderator anavke mena tu gati isa kenafi okay abduki aga mama na kana kame moderator adabdati ama husha اول ما اتنمني اغنى غو غني سكوريتي كيكي كمال عبد الله تاتي مودي ترى ابو مال امان تو مان كبيتو وصلت على كل حال وبليان كيا مي شير شير غورا دورو شير شير غورا فيديو منير دالاغي نما بايت دو ايت غودي aka do it goda anile video مالفي مي اما انا ما سدي بيتش دويت غود سغالي جوليت انا نبرت ما في دويت غود لازم سربون جوليك اقالي اتكيزا تمن داتي تدوكات اكا صافي كاك عبدي تشولله كاك علي يدو نما عربسون سوسي سيتتاي لول سوسي سيتتاي نما ار ما قويمي نما نجلات نما رزم زوزي دي تايمي اكافيتي موچا ارسي موچا ديالو يا حيوانا يا بقرة لعنى شكلك وصلاتا مي مال في داسي عرف سيني يتيما وي سيو هوكي ميري سيو هوكي چطوت حركي كوري ابي داسي تكاباتي ميري اكنا كمسو زبالا وشا نتوائي لبون ما نما دبانا دل ديو تكو كل فاتن اني برنا ايبي اني واي ما مدور كتا ما فاتن متلقو تتناتون اجا ايبا اني واي الما نما دبا تاجر تاكي فيديو جولين ارقا قامت يوكا بيكا رفين فيديو نكون ادانا رايا فابرا قوكا ورا جري وامتان كان بير ادانا قوكا يو اسين دو اتي جري جري تبا افتن نلال تدرسوني تنين شاكولين تنين دي باغو دندان ام مسكين انا سيدا دوباتو مالي بو ابراكابا لكن اسا كينا كان اسا وجولي كان اكا غاري تكونو اما منير ابو بكر كوني فيديو بريده دلاجيجر تاك اسا نو دو ايت غودا كيسان شير رت غودا منير سيغال تاكوي تاك اتي شير كيسان رت غودا ما لازم اسي يلا guys stop copy link share غورا ارغا غباب دو كنمر راسوفني منير كوتو لوديت تكوتو دجا كوتو انا تاسي غو تومبي وشان كنا وامي جنن نديت جاني كمال جستا اي جيران منير
rakkoo nama kan jala jirtu ibsaa jirta. Duuba kami haalli ammaa tana maali nuti wanni ta'uu hin deenyuuf. Viidiyoo majarri achi gadi waraa nutti erganii waraamne sana iyyatanii jajjabeessitanii warroonni gara safaaraatitti safaaraa kakaasuu danda'u sagalee mataa'uuf imalee maalaayinas illee gaafatu dandeettii ittiin qabnu gaafannu illee gaafiin bu'aan fidu akkuma mootummaan dhaga'ee tumaan uummata kana biyya galchu malee wanni biraan jiru. Safaraan kenna kamaali kiyya safaraan kenna wanni isin bu'aan isin Waleekum salaam safaraan teenna ka ittuma iyyuu dhaga. Dhugaa keetti wallahi safaraan quba dhabdin jennu yoo durallee quban qabaati yoo isin sagalee taatanii baay'atanii jedhanii dhiibban dhufe ummanni kun maa iyya ummanni kun maa rakkate jedhanii laalanii falli dhufuu danda'a ka durallee akkanuma dhiinee boonnee boochifnee tuma akkan namni gara keenya laalu goone ammallee akkuma baratame sagalee bareedan odoo waa tuquun ta'in odoo waa arrabsuun ta'in bifa dippiloomaasiitiin bifa rakkoo namni rakkate namni rakkoo keessa jiru waan dubbatu waan lolu bifuma nagayaatiin mootummaan nu dhaqqabe obboleeyyan keenya kana lubbuu nu baraari jechuun malee fala biraan qabnu ka. Dhugaa. Munir. Oo. Habibi fadda akkasitti ballaqa jedhe. Akkasi mana mul'u gatti dhiibne kun akkan. Ayyayyay. Munir bara fuula gartee viidiyoo kanaan gadi bahu ni ture beetaa distaansii guddaa qaba zamana duri ni dhiise booddeen kana. Taatee guyyaa sagalee mana hidhaasan namni baay'een hin dhageenye viidiyoo keereef argee jiraanillee tokko maxxansee jira kanarraa warra haarawaatillee ibsii akkaataa itti sagalee taanullee muuxannoo fi waa mara dandeettiitti qabdutti mee kallattii akkamiitiin yoo akkam goone wayya kanumarratti dudubbanna siif dhiisa waa hundaa. Okay. Ani egaa irraa caalaan karaa feesbuukii ittiin beekama as hedduu namni na beeku amma egaa waan hin achiibee na beekaniif namni irra guddaa akkasumatti waan na simateef malee ani tiktookii kanaa miti feesbuukaan akka gaariittiin dalagaa jira hoggannoonni mootummaatis hawaasni warri imbaasiitis. Ambaasaadoroonnis irra guddaa karaa feesbuukaa fi tiwiitaraa fayyadama. Ani gara saniidhaan duula baleetiin jira gama kiyyaanii. Gama kanallee ja'a takka egaa waraabee viidiyoo daqiiqaa takka namni kuma jahama kuma torba laale maashaallaa. Ati illee duutiin goone silaa koloora narra ni qabdaati yeroo ammaa tanaatti. Ammuma argee reef kanarra ture amma argee yaguma amma gattaa ija waala biraatti irra laalaa argee. Dura nan qabnee duutu godhii mana shan mana jaha keessa dhaqee warra afaan Amaaraatiin akka sagalee ta'anii fi mana uummata Tigraayis dhaqee Liyaa Kiwiin fa'aa bira dhaqee waliin haasawaatiin jira. Nama baay'ee hordofaa ture afaan Tigraayitiin. Akka dabarsaniif warra afaan Amaaraatiis akka afaan Amaaraatiin dabarsu ijoollee Tigree aktiivistoota Tigreetii fi aktiivistoota Amaaraa hasiltee haguraagee argadhee milkaa'eetiin jira gama saniin jechuudha. Gama keenya kanaa naaf ammayyuu duulli banamuudha uummata kakaasu irratti akka uummanni uummataaf sagalee ta'u jechuudha. Haruma nagayaati waan biraati miti uummata achiitiin uumaa jira amma mana tokko yeroo seenuu maallaan jedhanii imbaasii dawwalaniiti. Namni du'ee ni jiraanii maarree jee gaafata na ajaa'ibee hin jiru maarree du'ee ijoollee komantii jaalaa namni du'ees ni jira uummanni rakkoo jiraa jee usmuniir ni kijiba maarree manaa minjaala. Ani maaliif hin kijiba ijoollee suudii hidhaa jirtu baatii jaaguutii hamdi culullee faa bilbilatti bilbilee haduree jira reef kanurraan baasnee namni balaata irratti du'aa jira daa'imni du'aa jira shamarran du'aa jira jedhanii. Abdi culuulleen faan afaan Somaaleetiin, afaan Siltteetiin, afaan Amaaraatiin, afaan Tigreetiin
bilbila risiita wanta godhanii sirra bilbilan jechuun sobo irra jiru jira. Rabbi illee sodaata. Rabbi tokkicha dhabu uummata Itoophiyaa kana sila rabbi. Akkamitti nama kuma amma daataatti mucaa gaafadheetiin jira. Abbariin baasii keessa nama quuqama qabu sinii jira. Waraabessinis akka jiruttis namni gaariis ni jira beeka. Nama waraabeessa nama du'aa jiru osoo arguu. Bara waggaa sadii guutuu kijiba jiru turanii bara. Karee feestaala uffannee oowwa san keessa qabbana san keessa hiriiratti illee itti baanee uummata qindeessine nama kuma dhibba meeqa galchine mootummaa bara amma dubbiin gabaabaadhaa bara. Dubbiin gabaabaadhaa. Ati riikardii ni qabdaa miinuu dhageessis. Ijoollee reefuu nuti gaggeessitii irra turre waraabuunaa fi mijooyine sagalee nuuf kennu yeroo takkamee. Sheer godhaa fi sheer godhaa fi haasaan godhaa. Tattaskaamin shamsuu ba'an biraan nu baay'a. Warra immoo biyya sagalee ta'u garee ijoolleen hattan miidiyaa kanarraa fayyadamu hundi isaanii tu sagalee kana akka biraan nu bakka namaa biraan kenna jira. Mubaara kuma sammaa fi haasri ba'a hundi jiraatu bakkoota ta'ee yoo isinitti ta'u. Isaanii namni nama kankaa fi akka inshaAllah. Amma namni yoo beekaa bakka dhaabatti itti haa dabarre haa dhaabatan. Obboleeyyo keessatti. Kamaano sagalee asii sinan beeku. Kuni gabaabaamee namni bira yoo isin bira warri gasti keessa jiraatan qabaatan ayyoo isin waraabne haala gaariin sagalee gabaabaa wayiitu na bira jira. Inni afaan Amaaraatiis, afaan Tigreetiis, afaan Oromootti reefu waraabaa isin hin jenne bilbila keessan asiif naa ergaa isiniifin bilbila waasaabbiin naa ergitanii biliis. Amma foloo nu godhaati. Foloo nu godhaa. Bilbila keessan naa ergaa seef godheetiin viidiyoo kana naa ergitan kan abdii culullee faan dubbatan jechuudha. Tarii karji qofa amma kun darbiree jira. Karji qofa. Ani keessa godheetiin jira. Garuu namni wantatti itti fudhataa jira sii qabee. Ani namni keenya akkamii garaa walitti jabaata. Namni suudii jechuun. Ani hundarra kana aarsu ni beektaa King Kamal. Hundarra kana aarsu ijoollee biyya Arabaa jirtu. Ijoolleen biyya Arabaa jirtu na aarsiti. Baruu qabamtanii hidhamtan yoo akka amma fiigine warra qabeessaas gubbaarraa nuti biyya Faransii teenyee isin illee biyya Faransii teenyee hiriira sii baanii biyya Faransii teenyee feestaala guddaa fa'a uffannee akka uffattan isin goone ulamaa uffisnee sheekaa uffisnee uffata dira sana dachee jirti. Isin akka keessanii baruu kan danda'u. Rabbi isin haa eeguuti. Akkamitti seerri goota tattaafiin gootaniif amma wantaafan uummanni achirratti dhiyoo balayya keessan dhiyoonii hattuu fi gaajjii. Sagaleen kee dhagama dhiiru meetaaf ta'an godhaa sagalee. Warri waa kukkuttan sagalee kana waraaba sagalee nama dubbatamaa jiru sagalee abdii culullee arsii namni hin beekne jiru. Haguma dhiyeenya kana Riyaadirra qabamee tarii qalqarji hidhaa jira. Abdii. Salaamaleekum. Akkaataan. Kun afaan Tigree barka duraa sarrii godhee ilaalaa jira Muniir. Wanna godhi Geengi Kamaale. Viidiyoon hin haqamu waan ta'eef viidiyoon TikTok irraa viidiyoo waraabbatee deebitee illee waraabbachuu dandeessa. Ila isuma. Kan dubbate kuni maalin? Naa galuu itti akkaataan isaa abbaa seeraan. Ayi itti fufa. Ni waraabbama. Viidiyoo duraati argun. Yaa'uunyaa lilaati ilfa adda maliikta lilaati ilfina kashinaan eenyaa bareedaa jirti gargaaraananii. Laama maal beektaa keengi wanni beekuu qabnu
ijoolleen teenna rakkoo irra jirti yoo jenne dhugaadha. Rakkoo irra jirti namni hanga ammaa hidhamee hidhaa keessa jira. Nyaata dhugaatiin qabu hedduu nagaan jiraatu keessattuu dubartoonni bakkee garaagaraatti bakka islaaman hidhaa yoo osoo hin taane iddoo garaagaraatti kan isaan qubatanii maal isaan irra akka gahe wanni irraa beekamu baay'een jiru. Kana wanni gochuu dandeenyu amma dandeenyeen sagalee ta'uu qofaadha malee. Wanni biraa gochuu hin dandeenyu nuti warra biyya kana keessa jiru raayidan tokko hamma dandeenyu sagalee godhuu waan kana hojii godhanii irratti dalaguu hayyoota teenna hayyoota guguddoo olaanaa ta'e miidiyaa qabnu itti fayyadamnee akka uummanni keenya kun rakkoo kana keessaa bahu sagalee ta'uu fi akkaan barbaachisaadha. Wanti guddaan nuti gochuu dandeenyu illee waan kana waan kana immoo hundi keenna ijoollee asirra miidiyaa kanarra waliin jiru hundattuu himneeti akka sirritti dhageettii horatu guyyaa muraasaaf ajandaa osoo godhatamee akka bareedaa jechuu barbaadeeti. Boru galgala sa'aatii 10 isinii bilbilaa jedhan beellama qabnaaf dicululeetiin. Sa'aatii 10 namni tokkollee hin hafina. Namni ijoollee kanaaf yaaddan sagalee namoota gurguddaa hordoftoota baay'ee qaban walit qabnee isaan sawaa miti eewaa ka jedhamu wayiitiin itti guunnee jira 350 natti fixanaa sa'a turan. Akkasi dhufnee kallattima waan jiru waan dhageettaniif ammaaf. Bilbilli isaanii barka manaati. Hin bu'u asirratti bu'uu hin danda'u bilbilli isaanii. Yaran namaa bilbila malee ni yaa'i nuti bilbilii of hin dandeenyu. Keeyyaa fudhatanii ni yaa bilbila maqaa. Keeyyaa fudhatanii jiran yaa bilbila. Reebnaa dawwalee ture. Okay, gama keessaatiin afaan Amaaraatii fi afaan Tigiree san dhimoo reefu anas bilbilee. Waasaabbiidhaan naaf ergii riikardii godhiitii uummataaf hin erginaa nuufiitiin laayinii itti seenaa naan jiran eegu jiran. Kanaafiin masra jaafeenaa jaanii ragaa feenaa akkanumatti wanta hin jennu jaanii. Okee, haafaan Tigreetiin dabarsiis, haafaan Amaaraatiin dabarsiis, waasaabbiitiin haa ergii eemoodhaan si bilbila waliin dubbanna. Ayyee sitti erga waasaabbiin haa inaan jedhee Muniir. Okay. Amma miti gidduu xumuree Ayyee ayyee. Duula laale waan ta'e yoo eegalle hin dhugee qabna. Ani amma sadiin as gubbaa ayyee. Wanti kuni kun olaan yaadannoo fi kaayee kan tafalu. Dhaabba dheeroo ta'e sin garsiisa yaadannoo fi kaayee. Ni yaadattan. Nuti wanni jaalallee hedduu miti. Obbolayyaan keenya jenneeti. Rabbi garaa nu laaffis. Bakka feene teenyu obbolayyaan keenya fakkaannee jennee ani waggaa lama as gubbarraa waggaa sadi huccuu hin jijjiiranne. Huccuu uffachaa ture isin hin garsiise yeroo ta'e dhaabbatu. Namuu ni beeku. Obboleeyyan keenna ijoollee Suud Arabiyaa wanni mana hidhaatitti jara azabu sababni tokkollee hin jiru. Sababni duraan ka'aa turellee amma sababni sun hin jiru. Namni qabama gara biyyaa gadi bu'uun waan barbaachisaadha. Wannummaan ijoollee tana ji'a sadi, ji'a ja'a, ji'a torba mana hidhaatitti azabsiisu sababni jira jedheen amanu bakka geettanitti ijoollee tanaa sagalee taha waan qabatama qabu. Mirkaneessuuf sagalee jaraa waraabbatuuf boru sa'a asharaa sa'a 10 biyya kanaatitti mana kanatti wal ga'a. Jarri ni bilbilu birrii walirraa guuranii kaman qabne kana birrii 5-10 walirraa guuranii 300 homaa kafalanii nutti haasa'an. Kana waan ta'eef guyyaa saniif itti boru galgalaan qophaa'aa mirkaneeffatanii achirraa sagalee taataniif inshaallah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كنت يسعد فتن كان وصلي في تقبل مكيفة في هنا لرات فني يرو أنت فين إبراهيم تقولني وأنا يسعد فتني حكاية يسعد تجيرا
ni beina namani si video bani kuno uccu isan uffatani ijiraccha jiran namayyo halal fara TikTok kana ballis yerota ay video ngoba wulo akkanati jiran warri sabiya obbalayyan keessan jechu obbalayyan keessan kana uffataniiti rakkachaa jiran jechu sagalee dhabanii akka duriillee bilbilliin seenuuf dur bilbilaa seenaanii feestaala uffatanii iyyaa turan arra garuu bilbilummaan sanuu seenuu hin jiruuf ka du'ee ka lubbuun baateellee namni dhagaa'ee jiru hin jiru jechuudha. Mee isin uffadhaa daqiiqaa takka laayivii seenaa mee daqiiqaa soddomi laayivii seenaa meeti daqiiqaa soddomi isaan kun hojii keessatti baatii ijaa baatii torba mana hidhaa keessa kana uffatanii oowwaa gubaadhaanis qabbanaanis huccuu irratti hin jirroote warruma kaleessa isin suudii keessa bar suudii hin barre jechuun Itoophiyaa jechuun ni dandeessaa barbaayin dhachi nama nama yuunuma seentan warra biyya faranjii dhiisaa warrumaan suudii tu akka bisagalee hin taane baruu achi seentaa bar kijiba siin jaaban kijiba siin jaa waggaa sadii kijiban hunduu turan nama meeqadne nama meeq imbaasiin maayyirratti meeqaan maxxansa nama dhibba meeqa maxxansa imbaasii reefkoo kootaa addabaasaa jee kabiraa dhiisiiti kabiraa dhiisaati imbaasiin Itoophiyaa nuti 2020 2020 takka asoo kijiban hunjaani imbaasiin mataa isaa meeqa maxxansa reefka kootaa fuudhaa reefkaa waladha addaan baasaa jee imbaasiin quba qabu ka imbaasiin quba qabne meeqaa ture ani hundaayyo gaafa mallasaa addugaa jirtuun siin. Gaafa mallasaa guyyaa sadii irraa hanga guyyaa 20 takka torbee sadii keessatti kan baay'ee yookaan guyyaa sadii formii guutta torbee sadii heddummaati. Haala maariyaam Dassaalenyi torbee sadiin dabru yoo guddate. Hayyamni yoo hidhame waltajjii formii guutaa tikeeta suudii baasaani ani barkanuma mootummaa akkanaatu arkeen beeku wallahi obillaahi. Hayi waan biratti fudhatiin akkana. Ummanni fedhu haa deebu fedhu gaaraan haa dhufu akka fedhe haa ta'u miskiinummaa isaa nama fedhu jijjiiramuuf biyya abbaan warri biyya arabaa shaamaa jechuun beektaa ijoolleen biyya arabaa ifiif gubachaa gammoojjii kana keessa baala keessa kan lola keessa hafanii achi qabamanii mee mootummaan paakistaaniin fuudhatuma xiyyaaraan rabbaas lisbaasee hanga eenyummaa mootummaan keessiif hin kennin si galchuu hin danda'u amma 10 achi yoo teesse suudii irratti kan jenne feetu du'i. Nyaata kee qubsii kee daadhii namaa fuudhaa yoo si jibbe habbaati akkasii kanna yoo kabajaa qabaattee dur ruuza qabsaa fannoo turan akka galtu arra garuu qubsii daadhii namaa fuudhi kennaa jira maaliif Itoophiyaa uummata uffatanii mootummaa akkamiitii yaani siyaasa hojjeta si jaa maali kuni siyaasa kuni siyaasaadha maaltu walif fidi siyaasa hojiidhaan kan siyaasa hojiidhaan maaltu walif fidi hayi. Ummanni qabamee mi lisbaasiin godhame finfinnatti facaasuudha sangootaan isaa fi nasiiba isaati ka deebi'aa deemu ka galee godina isaatti gala dhume foormii warra jeejjaa foormii guutee ilaamman galee jira dhaabanuu xiyyaaraan namma amma dur amma ajandaa namuu tiktook irratti gale haleessa namni teessaala uffataa jiru kijiba jechuudha arra geemii isaa. Kaan arraba siyaasaa isaa, kaan gosummaa isaa, kaan wal arrabsuu malee obbolayyan isaanii. Kun amma baatii meeqa abdii culuullee kabeenyu amma baatii meeqa. Huccuun hin nurra dhumtee feestaalii maallaqaan bitannee warri galtan fa'aa warri hidhamtanii beetan ni beetan moo hin beetan. Asii nama biyya guddatte keessa taa'ee isinii jiree isinii fakkaatee. Kararratti isin jeneebaa dhaqee faranjii bira dhaqee kijiba jettan akkamitti kijibne mana hidhaa waggaa afur kana rakkoo mana hidhaa osoo beenuu kijiba nuun jettan ani kana achi na ajaa'ibaa waan na aarsu keessaa kijee kijiba jettan waggaa afuran kana keessa nama meeqa lubbuu achi beeboo kiruudhaan sombaan tiiviidhaan nama meeqa dhiigaa haqisuu ture osoo viidiyoo arkanii. Kijiba siin jaa rabbiillee hin sodaatan bu'u manni keenya kun rabbiillee guddaan sodaatanii bu'u waanuma xiqqoo jechaa hayi kuni bara mootummaa jibbuudhaa miti bara kuni yookaan mootummaa balaaleffachuudhaa miti bara hawaasni keenya yoo qabame lisbaasuma nuka takkaa tikeeta Itoophiyaa murtee gaafa Haayile Sillaasee irraa jalqabdee jechuudha.
هاي لا سلاسي تي درجي تي ملسا تي إلى إلى أبيتي تكيد كمرو بيت كما سيمور مو برباده نبي ننوت سفارة كي أصلا ولا ليتي خرب بيش داتو ميكا جيرا موتو ما كان كيس وچو قدام ميستاري كيسا نما رب بيش داتو ميكا جيرا هاي گویا سدی ہن کا گویا دی دمی تکا کے ستی نمونو مگر قفلے وی تو پیتی ہا قفلے دی میں چن دی بے سن ہو جی بیرات بیت ہا دل گتنی بو جی بیرات امت گورسون امن نہ کتا ری نے اک دو دل لالی سان گو ہم سی دے سن ہو جی بیرات لیکن نمو دی گہ کی سا جڑو نہ کی جوں نوں دتم ہو کا سدی بو تو ان اس کی یور کنا ارسا تورے والله سینجا کنگ خبرانو بوبو يرو هندا ابي سعودي كيسا تاي سعود ما كيسا كبرو ويدا سي نوتو سيدورا دابتا تيم تي بيجا نوتيس بارا كانا ما كاني كاتي سوني انتي نيام مي مي بي فرنجي دي سي دينو بي انا ما سوني دو باتانجو غابا كي سين تام بوتشا هون دار نغارو كوم كوماتو ورا على جو كم سعود عربيا كيسا جو جدا شوميزي كارجي باتي سديدورا دي ماتي داتا ميكاتي ريبورتي كوتي سعودي امباسي ايتوبيا راتي نما ايتوبيا انكنا قامامي ارو صدر كاكا بيرا جيرا ميلالا يو تقاتي تقاتي كما تورباتم جي جيرا خداتا دان قامامي منا هدا ادى ادى جيشو اما تيتوكي ناجم دان بنامي ارا يو نمي كم تاكو سعودي كيساتي منا هدا دو نمي سغلي دو فينجو مالي بالبلين سنسينو سعودي مكاكي يابدي فرستال او قدمي نبال ليسن جي الى انك من فرنجي تيوان كومة تمير بالبلا اتكا قوري جير بالبلا وانتاتي بالبلا لرا عبدي تنو ليفا عبدي تنو ليتو باتي جهد تيه مونتاني دائما ايه غرا باتي سدي بمامات باتي افرو ليبي جامي تجو لما ببكا مو صافي صافي نتا جيرا علي ادهو هتا جيرا ujole mana sirati bebe kama bichanu nam to kola mamet ujole ma media kanarati bebe kama njechu durani hidamu ebalu gala jira hami to koi bi hai namoni ba ya tikaji ni si ni tana isi kidi manu jetta wagga sa di gutu asi festala ufanna asi raya ba man ja hagala to mu festala fote ture ummata kana ustad ahmed din jabal festala fote ture artisto ta kesa jafar yusuf sera si yada Abbas Ali Asami ulama hunda si asikane officer officer kali akasi kopsonu achu majirate di olona nurati o wara jai bari tawa yanti kuni jolle obale yanti lubu bararu jai lubu bararu obale yanti hai wan biranu dura dabada wan garu humanity da kuni khalma halkani guyya raga dibati iyu khaleza nuti wani jannu haqa guye dubannu daba nurati de mato fakkeso tur abonu kinati bilbilani nuti nu yini ti namagal fatu ni barba dai jani nu kakanu ti bilbilani no ani naman kabu hundi galu kabani malla kalani isharu ji dellalu barba du yete mi adatta rafsha me ke nuti hue nama me kawo jole bol sagalu bata uda amma garu alhamdulillah namni kumata man galan tuga وغادر لما يدوغل غرو اما انكو جي اس دي جي اس قال بعدي تكو سعودي كيسات تي دائمني كيسابو دائمني تي كان شمرن بلا ترتي دواجرني مي اما غرو سغلي ساري نمي تكرادو باتو تكوفا اتيو بلبلي سيرنجو بلبلي تكو اراو عبدين باتي اكوريتي دوران نمي لاي بي سيناتو لاي بي سنو لوكيشن اندوفني نما ميكا اولي دانتوماني اسو ديغا كيسودي gafa san kesa tiyecho arragaru laivi san tisiti bilbila normalu akajaba amma wan isa alakata bilbila kuba kapte lamma fa warri kaleisa oromo fi dabbada ummata ummata saba sabli mi fi dabbada ummata bi diye sa fi sagari taju undi business ati kolo wora budi bodu hawa se sa kubam kap buya to ko halkan to ko business ala bul ربي سودان قبو كيجيبوت جيتو
ما أما واي سعودي كنا ما أكدوري تيجا دي بعاني يو تكتي زيغالي بويا تكاو خان ديكا تكدو باتي لا تكدو باتي نيبا هل كان بويا غرو هل كاو مني دلي كون نما كوما تربا تام دي تومر نما مليون اون اورميا كيسكي غرغاري تشودابا ار كمال جينجين سعودي كيسا هادا غرغارا با غرغارا ادا دمون كاو غرغارا مسجد غرغارا اور سعودي مالك لي سامي مالك حلال بوجو تو نيشني نمني سعودي توكو مدرسة إساني غرغار يتيم إساني غرغار فاميلي أكا شامت تي غوبتا هغالي غوغالي جنة تي براسن غوبتشا ذاتا كيسا تي كومي إرغن أمن نيكون غافا إدم ميديان كور قدان غافا بناتو سعودي بيرا دك غافا ركتان إيغا ركا إيغان فورا راغا ركا رب اللي سوداتا جولي سعودي تا ميديان مي أجي ديكا مالكا غورتين إنجاري ميكا ميجي هل رياض يوخان جدتي مالك أمريكا تيسني كورن ما كينا أمريكا سني بيتني ولا ما كان أبي سني براسا جيران